Jimma dare. Esa shen. Ani luda bek zamidi. Rubaki. Jimma da esa sin. Safaru maketi. Rubaki. Safara ko esa safara ko es. Tokku mama ilun ille tokku mama Oromo ta'uu numa baqeedha. Furdo esa siin jedha safara kiyya. Ollaadhaan beekan biyyatti naan esa gaafadhu esa jimma da ishe. Ijoollee gaatira. Are okay. Dhugaa waaqaa jedhime rabbii jedhime. Wal ayi tokkummaa. Usu kottu tokkummaa dubbisin beeytanii. Adurree maali tokkummaa dubbisin. Haay jedhin. Ijoon ni torkiin kooti moo? Kooti ni torkiin. Haay. Fakkaadee. Maqaan isaa maali? Neetworkii. Neetworkii keessa reessi. Maqaan isaa Hussein neetworkii keetii bar. Kottu dubbisi. Akkamati jedhin sin beeka jedhin. Siifuu koo bakka si ziyaareera bakka neetworkiin na qoraarraxaa jira maal abbaa keenya gonna. Hussein jettee maqaan isaa. Si beekan si barsiisee ni jira ishee. Nu guddadhaa mul'adhaa bakka guddaa gaa bulchaa biyyaa ta'a nu hoogganaa bulchiinsa keenya ta'a sina guddisu jedhi itti naayim. Amiin inni dhaga'u jira. Akkasi. Meera fuuldura sirree. Salaamata si gaafateera intala biyya abbaa kooti. Intala biyya haadha kooti. Intala biyya abbaa kooti. I love you so much. I love you bara baraan naa jedhi. I love you too siin jetti. Funyaan keerraa immoo xiqqoo siidhaa qoodii tole. Ishi ayyee yoo ati ette rakkoon qabuun qoodaaf. Maata tasila. Qoy kubintiin kemee. Morma shirra waa jira maal? Morma keerra waa jira ture. Kiyya moo? Moo morma koorra laa anarra waan jiru moo shir? Anarra waan jiru no. Morma kiyyati. Injiru non. Saala. No jiru. Ani waan fadhee jiru bar. Akkam ani waan fadhee jiru. Asiin qaba wanta uffatan keewwachuu dhiisan kun kan qaban ture. Maaltu jiraata mormarra? Araw maanan jiru nanta min honaachuu no. Bismillahir rahmanir rahim. Manni koo manti. Ana fakkaata laa anarra sin jiru tarii uffata ta'a malee. Naan galle wallaahi. Naan galle mootii. Maaltu jiraata sila? Huccuu isiiti ahaa. Huccuu isiiti akka masqalii ofirraa qaba jechuu yaaddaniiti. No masqalii miti bar dheeraa isaati bar. Masqalii miti. Abaaboodha. No. Abaaboodha. T-shirtii ishee abaaboodha bakka abaaboodha yaa abaaboodha. Ana seera akkam jedhee ajjisuu kootti waa jira moo jedhee tanii bar. Abooramtu wallaahi qorte wallaahi. Amorma kiyyatte waa kaayee wali barbaade achitti roof ilaali asii roof ilaaluu dhiise. Yaa garuu kun masqalaa miti qomniidha fila abaaboodha lilli. Abaaboo yaa. Anu fatanaan arge bar narri fadhe wayinatti jiramu jedhee narri fadhe bar. Laadhii sittuman bareede morma kiyya laaluu barbaadaniiti. Mormi kiyya baay'izawee akka warra moodeeliitti dheeraadha. Gabaabinuma kana diqqoo wayii qabna malee. Dhugaa bilillee Oromoo fakkaataati. Dhugaa rabbi bilillee lammaffaadhaati dhugaa. Onni sitti hafe jiraa mal. Wallaahi. Bilillee fakkaata wallaahi. Thank you. Galatoomi. Yaa. Tokkommoo ammoo wana kan sin barre siifuu eessa jirta jedhee. Kan akkasiifa jira kan rabbichau jedhee salaamata itti dhaame geggeesse bakka. Amma wana bakka akkasiifuun jirtu hin beektu ati. Rabbiin maal rabbii si abaare rabbu si abaare deebisee. Duba reediyaa moodeelistii Oromooti bakka ati haadha obsaati moodeelistiidha miidhagduudha bareedduudha haadha seenaati garuu ijoolleen kee booda bulchiinsa biyyaa ta'uu naamani amma raagaan bulchiinsa biyya hoogganu ijoolleen kee.
inshallah amin amin akka kan keeti rabbiin naaf godhu thank you sille rabbiin hawwii keeti ol siifa yaa addunyaa kana irratti amma itti rakkatte kana jirris addunyaa kana irratti fuudhanii sossoo inshallah abdii qaba inshallah atillee rabbiin sadarkaa kee olaa qabu inshallah nama argite mootummaa ameerikaa interview godhu rabbiin si haa godhu irratti fuudhanii deemu ishee ijoolleen kee addunyaa kana Ahmad maa inshallah yaa rabbal alamin abu rabbi ijo namni rabbi jo ila kun eessa dhaabbatee naa barreesse maaliif nama rabsita nama maa eenyu na rabsaa jirte tokko asala maal ka rabbi jibbe kun rabbi leesi jibbe namni leesi jibbe maal jallifamaan akkasii kun allahi ala anaka yaaki abo bala rabbi sirra hajiraatu ajoobtu naan jedha maal jira ajoobtu jechuun hola abo rabbi siya qajeelchu bo abo qajeeluma rabbi raasi fakendu bismillah eeshi siifu baka walitti deebina eeshi siifu ko baay'ee nu jira dhusi jaallanna ijoollee ማንኛውም ijoollee dhiiraa qabaachuun kee si boonsa mataa ol si qaba rakkattus booda addunyaa kana irratti marmaara nu bulcha bakka ijoolleen kee booda nu bulchani addunyaa bulchani ijoolleen kee addunyaa ishi tokkee ko galatoome ayyee ulfaadhu qaliina ishi qaalii ko thank you ulfaadhu rabba akka afaan keetiin afaa godhu gaarii nama garuu intalatiisi biraa sana utuu natti kennite akkam jetta si maali koridoosi maaltu dandee keessaa baare maali dandee maaltu wajjin taare jechuu kooti guddaadhaan talichi naan ta'u guddicha isaa bayi dubbisii waliin haasa'e maal jette tokkeessitti guddattu wallaahi laazim wallaahi qalloodha laali harka koo narra teessee na ajjeefti kun halkan narra ciimnaan lubbuun na keessaa ba'a maal taateet woy wallaahi harki koo kun xiqqoo argina harka kiyya ay xiqqoodhaa baraan thank you maal dabbichi sun hafuura na fudhachiisa si waliin maal ilaa dhagee Dabani sura. Si waliin maaltu si qaayitti nagalche boo si waliin maaltu si qaayitti nagalche. Wallahi bakka rakkoo qabdani barsi warri dhiira kun dhuguma wallahi rakkoo qabdani bar. Funyaan qofa si furraa fudhadhu ishii kan si lookoodha funyaan si furraa ergifadhu. Turkii deemnaa. Rakkoo qabu tokkee. Maal godha utuu kan siifu kana. Ati maa. Siifu rakkoo di funyaan keerraati siifu. Eshin kennaaf ishi rakkoo qabu. Tokkee. Nindenda aja dia teman ibadat malu sodaatamaa oo. Ma sibiratta fu malu ma guyyaadu akkoo diggeenya si wajjin jiraadha moo dhufe ma duun barbaade ma maaltu si danda'a abbo. Ara taiga ana tikko dabar tokke si anirra asbayyu me asbay tokke barna sortin dema bakka sortin dema ganna sashi amsilamutti gadi malamutti olin jirube umurin ille na ma dabbala manen gud tikko dabar nama guddo miti bar tikko da kilo me kansi caalti amma ke sadin datu ani kilo me qabeita an kilo 62 an bareeda jirta ya dur garuu kiloon ki hedduu gabbu'aa ture kiloo 35 faan ture bareroo ijoollee argadhee dhukkubsadhu san amma ndaaqoo lukkuu tokkotti galtee kaatee deebite baga rabbisi deebise ya alhamdulillah isin garuu kiloo 88 kiloo 82 la 82 saddeettamii mamti saddeettama amma kiiloo lama irriste garuu dhugaa 82 wallahi Geetae jedha la ilaha dhibba guuti bakka dhibba guutuun isiina bakka dhibba guuti si maal dhibba guutoo guutta si qallamna ka lakki baana ngana sara bibi jaatamatti galu khayraama wallahi kannas tuati ma sobda jaatamatti galu khayra saddeetama amma bakka amma ko me qabetta amma ko sadi afurtama ana afurtama mai
Albaar mudhii gadi amma kola bakka amma kola maat tokkee isheen mudhii gadi malee garaalleen qabu bar garaasillee mudhii oli bakka simmin quxurii dhagaa kanaa gadi malee warri kiiloo 40 akkam jirtu dubartiin Tesla fi sultan ku wal gargara laabii kana meeqa zero irraa kaasaa faamilii sidhaa isin kennaa jechuu malee sitti kennuu hin jiru sidhaa laabii godhi sagadhaa lama taati maal taatanii uummanni maal waan hin taane baay'ee jira afaan oromoo beekaa beeke welcome jedhiin fayyaa daadhiin tokkee koo ija jalaan dhalaadeera bakka akkamii maayini maqaan isa kana aarii qaba isitti aare firdoosaa hedduu jaalataa isii jalaa dubbachuu didde maanni ayyakottu maanni firdoosa jalaa dubbadhu erbe ana caalaa isii fedha ani 40 warri kiiloo 40 akkam jirtu nagumaare warri kiiloo 40 82 siin bakka firdoosa dhibba seen ishii bakka si jaallanna dhibba seen Lampeduan, bas gaberi taisa. Oh, yonan kilo shantamatti galeessin agarsiifne. Maasa namni dabbaadhuma keetu kaase dabbaan kee kiiloo 30 taati ati 80 ati 50 ka 30 achi jira normaaliin keemmoo kiiloo 50. Yaa si mudhi magadi furdoodha malee mudhi ol homaan jiran. Simmin quxurno. Nama tokkuma duuriyyee jedhiin furdoosaa maaliif arrabsitee? Tokkeen duuriyyee miti wallaahi. Furdoosaa maaliif arrabsitee? Jedhiin. Tokkee gaafa asii. Maaliif duuriyyee ta'e erbee offaa. Jedhee kakkana. Dhagaye. Ati duuriyyee na godhere. Lubbuu dhagaye tokkee. Gaafa inshallah alli nu mijatee biyya baqaatii baane miidiyaa kee irratti intarbii nu goota ishii biyya dhufnee jechuudha. Bakka akkas kun olaanilaa akkas ammachitti dhugaa gaafa amman baatan amma yeroo gaafa mirkaa dhaxxanii dhiisinuu yaadattanii shakkiidha biizii taatu. Wallaahi sin dagadhu anta era bismillaahi lakki aboo qalbiidhaa bar namni jechuun. Bakka isinumti nagaan isinumaa geessu bakka. Ni dhufnaa wal argina inshallah. Biyan galla. Inshallah. Ya media guddaa. Rabbi achi keessaa sinaa baasu. Amin nama argitee mootummaa mara achi keessaa sinaa baasu. Amin lubbuu galatoom inshallah. Du'aa manuu godha du'aa nu cinaa dhaabbadha inshallah. Milkooftan inshallah milkooftanii akkasii bakka ta'uudhaa ishii bakka. Ishi bu'aayee galatoomi tokkiyyee. Manni. Ayyee siifuu koo ayyee galatoomaa.